Keeboor Multimedia Production. Tamaam Hajjii gara waltajjiititti dhuftanii sagantaa keenya Qur'aana nuuf saqxanii inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام فإن تولوا فإن الله وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فإن تولوا فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Dura bu'aa mana marii Muslimootaa godina Arsii Lixaa Sheekh Habiib Huseen inshallah kallattimaan sagantaa isaanitti nu fufa, isaanii wajjin turtii gaarii. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها العلماء الأعزاء وأيها المدرسون الذين يقومون بمهمة عظيمة، أود في هذه اللحظة السريعة أن أرحب بكم جميعا، وعلى رأسهم شيخنا ووالدنا شيخ المشايخ فضيلة الشيخ دكتور جيلان جمدا، رئيس علماء إثيوبيا. ثم أرحب بهذه المناسبة رئيس مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية بولاية أوروميا الشيخ جمال موسى. ثم ترحيبي لشيخي ومربينا الشيخ محمود حسين عبد الله، رئيس جمعية الدعوة والثقافة الإسلامية. ثم شكرنا موصول لجميع السادات الدكاترة المشاركين، مفتي منطقة أوروميا والدنا ومربينا أبو أحمد الشيخ الدكتور كمال قلتو، ثم فضيلة الدكتور مسؤول قسم التعليم أو وزارة التعليم بالعبارة المعاصرة شيخنا ومربينا أبو جعفر الدكتور عبد الله حاجي لينشو عبد الله كبر. كما أرحب جميع الدكاترة من زملائنا الدكاترة دكتور جبريل والدكتور عبد الجليل ووالدي وشيخي ومربي الشيخ يوسف حاج آدم، وجميع المشاركين في هذا الملتقى الأول من تاريخه، ملتقى علماء الحلقات العلمية في المناطق الجنوبية والشرقية في إثيوبيا، الذي أقامه جمعية الدعوة والثقافة مع التنسيق والتعاون مع مجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في محافظة غرب أرسي. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. Obbolawwan keenya, abboota keenya ulfaatoo fi kabajamoo, sagantaa jam'iyyaan da'waa majlisa godina Arsii Lixaatiin wajjin ta'uudhaan walitti dhufeenya ulamaa bayaa fi dhiyaa naannawa Mandoo Sikkoo akkasumas godinoota itti aanuu jechaadhaan guyyaa har'aa gaafa Onkololeessa 17, 16, 17tti sagantaa qopheessitarratti keessummoonni kabajaadhaaf nu argamtan, abbaa keenya, abbaa ulamaa godina Arsii Lixaa odoon taane Itoophiyaa guutuu, miseensa muftoota Afrikaa Dr. Jeeyilaan Kadir Gammadaa, hoogganaa mana marii dhimmoota islaamummaa olaanaa Oromiyaadhaa Sheekh Jamaal Muusaa Jiloo, hoogganaa dhaabbata jam'iyyaa da'waa fi thaqaafaa Sheekh Mahamudiin, hoogganaa muftoota Oromiyaa Dr. Kamaal Galatuu, hoogganaa barnoota Itoophiyaa kan gama damee Islaamaa Dr. Abdallah Kadar, hooggantoota jidduu kanatti argaman doktorootaa fi sheekolee keenna, warroota carraa akkanaa nu banuuf as duras harka nu biraa qaban ka akka Sheekh Abubakar Haajii. Sheekota keenya Haaji Yusufii fi hoogganaa nageenya godina Arsii Lixaa yoo nuti waamnu hundaaf iddoo nuti barbaannu hunda nu wajjin dhaabbatuun kan beekaman, aangoo kanaa fi gaafa aangoo kanaa olii irra jiranis maxxanaan uummata Islaamaatii wajjin dalaguudhaan kan beekaman kabajamaa Komandar Yaassin Garjuu jidduu keenya akka argaman, ulamaanni halkan irraa dhuftan kan maqaan dhahiniif kan maqaa dhahes guutuun keessan sagantaa bareedaa walitti dhufeenya ulamaa'ota bayaa fi dhiyaa Oromiyaadhaa Mandoo Sikkoo godinaalee ollaadhaatii wajjin wal jijjiirraa muuxannoodhaatii fi barnootaalee garaagaraa irratti, nageenya irratti kan walitti dhufan, baga Rabbiin nagahaan iddoo keenya isin fidee, baga nu dhuftanii, anaa dhufu isiniin jedha. Sagantaan akkanaa kun yeroo jalqabamu manni marii godina Arsii Lixaa dhimma kanaaf wayita tattaafatu qabxii sadi qofan bu'uura godhateeti. Inni tokko, ulamaa kana walitti fiduu keessatti ijaarmaa majlisaa kana keessa bu'aan guddaan akka jiruu fi majlisni amma dhaabate kun مظلة دينية لجميع المسلمين، ولا يترقى ولا يعطي ما ينال منه وما يرام منه إلا إذا كان التنسيق مع العلماء، علما أن العلماء هم نواب الله جل جلاله في أرضه، ولا يطيب العمل إلا بالتعاون معه. والغرض الأول تقوية العلاقة بين العلماء والمجلس. Lammaffaan ammoo walitti dhufeenya majlisaaf ulamaa ta'ansuudhaan ulamaanni halqaadhaa tartiiba jiran keessatti harka wal qabatanii, wal beekanii, raabixaa kaleessa dhaabatanii qaban itti amanuudhaan wal wajjin dhaabatanii, ulamaanni kun bayaa fi dhiyatti akka Oromiyaa keessatti harka tokkoon akka deemu waliif fiduun kun eenyuuf eenyuu wal arganii akka wal barataniif. Sadaffaan ammoo asumaan abboota qabnuuf hayyoota qabnu kana abbaa keenya tahuu isaanii akka durallee beekanitti itti aansoodhaan barnoota dur hin beeyne ulamaa barsiisuu caalallee، لكن هؤلاء العلماء الذين جاءوا ليعطوكم دروسا زيادة على الدروس الموجودة عندكم، وبالحقيقة كل الدروس عندكم موجود، لكنهم نعتقد أنهم جمعوا بين علم الأصالة وعلم المعاصرة وطريقة التلقين والإعطاء وتقييم الدروس. فلذلك نريد منهم أيضا كيف تترقى الحلقة العلمية إلى مستواها المقصود لها. Kan irratti walitti dhuftan waan taateef, kan irratti walitti dhiyeenyaan akka walirraa fayyadamtan jam'iyyaadhaan wajjin ta'uudhaan waan kana akka asitti ta'u taasifnee jirra. Odoo irraan buune jam'iyyaa da'waatiif saqaafaa islaamummaadhaa ulfaadhaa, galatoomaa. Yaadaa fi haala keennan nuu laaltanii sagantaa kana irratti dhaabuu keessaniif ulfaadhaa isaaniin jedhaa. Odoon gara majlisatti hin dabarreen duratti Sheek Mahmud haasaa gabaabduu anaa dhufuudha. Abbaan multaqaa kana ol aantummaadhaan nu wajjin ta'uudhaan walitti qaban isaan waan taateef, isaan sagantaa anaa dhufu isin erga jedhanii dura taa'aa majlisa godina Arsii, majlisa Oromiyaadhaa akka nu affeeran asumaan sagantaa gara Sheek Mahmuditti hin deebisa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duraan dursee kabajamoo caalima keenya guddaa ulfaataa Sheekh Almashaayikh Muftii diyaara Habashaa yookaan diyaara Itoophiyaa Doktor Jaylaan Khadir Gammadaa, وأكما سن رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في إقليم أوروميا، برزنتي mana marii olaanaa naannoo Oromiyaa Sheekh جمال موسى جيلو، وسعادة الفضيلة الشيخ مفتي ديار كان أوروميا دكتور كمال حاجي قلتو والمفتي العام وعضو هيئة كبار العلماء، وسعادة الدكتور زميلي وحبيبي الدكتور عبد الله خضر، رئيس هيئة التعليم والمناهج في مجلس الفدرالي، وسعادة الشيخ حبيبنا شيخ العلامة شيخ يوسف، والدكاترة ومشايخ العلماء والدعاة، وعلى رأسهم رئيس مجلس إقليم غرب أرسي، dura taa'aa mana marii olaanaa godina Arsii Lixaa Sheekh Habiib Hussein, akkuma isaan itti gaafatamaa mana majlisa Islaama olaanaa magaalaa Shaashamannee Sheekh Bashiir Gammadii, waa itti aansee obboleessa keenya kabajamaa. Damee nagahaa yookaan itti gaafatamaa waajjira nagahaa irraa gaafatamu Obbo Yaasiin Garjuu, مشايخ العلماء والدعاة والدكاترة، فحصر الأسماء وسردها قد يكون صعبا. فيهم العلماء الأجلاء الدكتور قمر والدكتور عبد الجليل روبي وغيرهم من الدكاترة الذين توجونا في هذا الحفل المبارك في أول ملتقى يقام في هذه المدينة المباركة، مدينة العلم ومدينة النضال. حقيقة أن إقليم غرب أرسي مع مدينة شوا warra qabsoo keessatti hangafa, qabsoo Oromiyaa keessatti hangafa tahee Oromiyaa maqaa itti godhanii ol fuudhanii biyya Oromiyaa keessatti akka biyya Itoophiyaatti illee hangafa jechuuf itti amannaa. Kanaafuu multaqaa waltajjii har'a asitti argamu kana wanni ilaalamee asii godhameef waa hedduu laalleet asii goone. Kanaafuu mashaayikni keenya hundinuu warri as jirtan، نرحب بكم جميعا وأهلا وسهلا ومرحبا بكم. علماؤنا الأجلاء الذين حضروا من إقليم غرب أرسي ومن إقليم أرسي أيضا وإقليم بالي وإقليم مدينة روبي ومدينة أسلا وشرق بالي وبورنا وجوجي، كلكم نرحب بكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanatti aansee wanni an jechuu barbaadu, waltajjiin har'aatuni waltajjii taarikaati. جمعت العلماء الأجلاء الذين نوروا هذه البلد بعلمهم وفضلهم وجهودهم ومناقبهم. Har'a asii argamanii, waltajjii kanatti argamanii barmootaa fi wal barsiisa ulamaa keenya kan amma dubbanne kana wal barsiisuu keessatti hangaftoota waan ta'aniif waltajjiin har'aatuun waltajjii addaati jechuun nu mul'ata. Wanni waltajjii tana gooneef, walgeettiin har'a wal agarre tuni carraa guddaadha nuuf. Namni wal arguun, walit dhufuun, halaqaata ilmii keessatti taa'ee zamana dheeraa warri ulamaa ilmii barsiisan har'a dhufee kulliinuu رواد هذا العلم ورواد المعرفة dhufanii wal gahanii, wal arganii, wal baratanii, yaada wal jijjiiratanii, eegasi ammoo waa'ee diin irratti, waa'ee nagaa biyyaa irratti wal mari'atanii, bu'uura godhatanii, kulliinuu akka hojii manaatti gaafa manatti deebi'an dalagaa irra akka oolchan wal baroonni har'a dhufnee asii wal agarre kuni carraa guddaadha jechuun nan mul'ata. Kanaafuu kun ka jalqabaati. Insha Allahu waltajjiin akkanaa waltajjii guddoo irratti akka wal agarru hawwii guddaa qaba. Kanaaf jecha haasawaa kiyyan dheeressuu waan yeroo isin irraa tursiifneef، لأن هؤلاء شموس، شموس العلم، شموس المعرفة، akka isaan as gahan jechaaf isin tursiifne. Warri tura kanarratti gartee dhiifama isin gaafachuu barbaanne, keessattuu waajjira bulchiinsa nagahaa zamana dheeraa as keessa turanii isin eegurra turanii dhiifama nu godhaachaa isaan irra gaafachuu barbaadeeti. Kanaa booda ammoo haasawa gabaabaa isaa sheyni keenya, caalimni keenya، رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في إقليم أوروميا waan guyyaan qabu kana ilaalchisanii dhaamsa tokko tokko akka ulamaa kanaa dhaaman baniinsa waltajjii kanarratti argamanii jecha haasawa isaaniitti dabarsaa. فليتفضلوا مشكورا ومأجورا. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أولا وقبل كل شيء، سعادة الرئيس الدكتور جيلان خضير قمدا، رئيس هيئة كبار العلماء في إثيوبيا ونائب الرئيس للمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في جمهورية إثيوبيا الفيدرالية، وسعادة الدكتور الوالد شيخ كمال حاج قلتو، رئيس هيئة العلماء في أوروميا ومفتي ديار أوروميا، وكذلك سعادة. الدكتور عبد الله خضر رئيس قسم التعليم في هيئة علماء إثيوبيا، وكذلك أخونا وحبيبنا الشيخ دكتور محمود حسين عبد الله رئيس الجمعية الدعوة والثقافة الإسلامية في إثيوبيا، الذي فتح طريقا لهذا الجمع المبارك، وسعادة شيخ المشايخ شيخنا الكبير حفظه الله حاجي يوسف شرو حفظه الله ورعاه، وكذلك رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في غرب أرسي شيخ حبيب حسين، وكذلك رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في مدينة شاشمني شيخ بشير قمدي، مع لجانهم أتقدم إليكم بتحية الإسلام أصالة عن نفسي ونيابة عن المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في أوروميا، وكذلك نيابة عن رئيس المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في إثيوبيا شيخنا الفاضل شيخ حجي إبراهيم تحفة. أيها المشايخ، أيها الفضلاء، يا من شرفهم الله بالعلم والعمل الصالح، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمو في جالتمتوتا teessoo tana keessatti argamtan baga nagaa wal agarree duraan dursinee obboleeyyan keenya ulamaa'ota keenya yaa nama rabbiin ilmii ifiitiin guddise, yaa nama rabbiin bakka ambiyaan silaa ergamu buuse, ambiyaan nabi Muhammad booda alayhi salaatu wassalaam waan hin ergamneef ulamaa'a bakka buusuu rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka hedduun nutti hima. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. بغنغا ولا غريسين إن جنة علماء تخينيا نموت تيسو تنخيست هرماتن kabajamoo fi jaalatamoo obboleessa keenya bakka bu'aa mootummaa qaama nageenyaa obbo Yaasiin kanneen biraa kaniin maqaa dhawee waliin gahuu hin dandeenye akka Doktor Jibriil, Doktor Abdujaliil hedduu hunda keessan magaalaa Shashamannee keessatti Jam'iyatu Da'awa والثقافة الإسلامية التي لها تاريخ طويل، جمعية الدعوة والثقافة الإسلامية يجون أوروميا خيسا في أوروميا على التل سينا ديرا تنقبض أمة إسلاما تجاجلودان أستي من مريد إما إسلاما قدنا أرسي لتآتي في من مريد إما إسلاما مقالا ششمنيتي والانتهودان علماء سيكو مندو بالي في أرسيرا أستي ولك أبودان جزاه الله عنا وعن المسلمين خيرا جنان. وبليان كين أكجل إسلمات جاء أنتم العلماء وأنتم الحكماء، أنتم خلفاء الله في أرضه. دوبا الفرصة لا تتكرر جان. Carraan gaariin daa'iraadha ni naannoofti. Hoggaa dhuften teessu akkuma aduun ganama asiin baatee galgala armaan seentutti ni deemti ni naannoofti. Carraan amma akka ummata islaamaatti biyyi teenya argatte tanaan dura argatte hin beektu. Carraan Oromiyaan amma argatte tanaan dura argatte hin beektu. Manni marii dhimma islaamaa inni amma jiru kun jalarraa hanga gubbaatti gubbaarraa hamma gandaatti Carraa amma arganne tanaan dura arganneen beeynu. Carraan kun gatiin kennamuuf qaba. Marii akkanaatiin gatiin kennamaaf. Carraa kana, fursaa tana yoo akkana walit dhufnee maal tahuu qabna jenne waan taanu beeyna. Yoo walitti hin dhufin waan goonullee hin beeynu, fawdaa taanee bilaashitti diinni nu nyaata jechuudha. Magaalaan Shashamannee لها دور كبير في هذه التغيرات. Jijjiirama amma dhufe kanaaf magaalaan Shashamannee, godinni Arsii, magaalaan Awwadaay, naannoon Awwadaay, dabalataan magaalaan Shawaa Lixaa Amboon akka uummata Oromootti jijjiiramni magaalonni kun gumaachan, carraan uummanni kun dargaggoota isaanii wareegama kafalchiisuudhaan gumaachan biyya teenya keessatti ol aana. Magaalota kanaa ol wanni hafe hin jirtu. Waan ja'an qabeenyan beekanii dhaban wallaalanii jedhan. Qabeenya waan qaban waan akkanaatiin qabaafitti beekuun ni jabaata. Waan dhaban ammoo hoggaatti haajamanii rakkatanii ni beekan jechuudha. Kanaaf wanni nu barbaachisu maali? Ta'aaluf, ta'aaluf, tawaafuq. الزمن زمن الائتلاف وليس زمن الافتراق. زمني زمن جخيس ولالني وولدته زمن هرك والقبتني لقجيهن، زمن زمن توقماتي، زمن زمن وانت تقوه كولانيمتي، زمني زمن فقطي خرورفتني strategic plan fagootti kaayyatanii. Namni nun ta'in strategic plan waggaa 50 kaayata biyya tanarratti. Namoonni nun ta'in nu ka waggaa 5 kaayyannee hojitti hiikuun nutti jabaata. Qaroomina muuxannoo strategic plan kaayyannee hojitti hiikuu, muuxannoo wal jala deemuu, muuxannoo wal dhaggeeffatuudha waan nu hanqatuuf. Obboleeyyan keenya, ulamaawota keenya, لست أهلا أن أتقدم أمامكم بهذه الكلمة، ولكن جاءتني هذه الفرصة. Carraan na fidiyaan ammaas warri narra beekumsa qabu isin kana keessa jira jecha. Wanni jabduun ليس إلا أن نركز الثقة بين داع وداع، بين عالم وعالم. Aalima tokkoo fi tokko jidduu siqaa tarkiiza godhuufi gadhaabuufi. Hojiin obboleessa keenya أريد أن أشكره شيخ حبيب حسين، طول الله عمره وبارك في حياته وتقبل الله عما قدم لدينه. Bara baranaa bara 2016 kana Oromiyaa keessa waan majlisni godina Arsii Lixaa hojjete, majlisni godinaalee Oromiyaa tokkolleen hojjeteen beeku. Hanga ammaatti qabxii olaanaa kan qaban isaani. Isaan qofaa miti. Isaan qaa'ida gaarii ta'uudhaan gareen isaanii, hojjettoonni gumiin hojii raawwachiiftuu isaanii tansiiqaan wal dhaggeeffatuudhaan waan godinaaleen biraa hin hojjetin hojjetan jechuudha. Fakkeenyaaf kaase malee, haqa jiru isinii ibsuuf kaafne malee waan biraa miti. وما يزكي على الله أحد. Duuba buusii sassaabbii mana marii dhimma Islaama Oromiyaatiif Oromiyaa keessatti caasaa keenya gadi diriirsine, sadarkaa ol aanaadhaan sassaabee namni galche mana marii dhimma Islaamaa Arsii Lixaati. Kana qofaami, konkolaataa amma eerpoortii hawaasaa irraa fuudhee as nu fide bitatanii jiru. الله أكبر. Hujii tana Rabbi nurraa fedha. Waqul i'maluu wasayara Allaahu amalakum wa rasuuluhu wal mu'minuun. Akkamitti hojjatan, akkami waa bu'aa buusan yoo jenne, maammaakaan maal jedhan? Ba'aa duyda harree gubbatti yoo fa'amu nama lamaatu harka wal qabatee kiilogiraama 100, kuntaala 1, nama lamaatu fuudhee duyda harree gubbaa kaayaa jecha. Yoo namni sadaffaa dhufee xarafa tokko qabee lafatti gad harkise, ba'aan san fe'amuu hin danda'u. Jarri lamaan sun ni kufaa jechuudha. Wanni akkaan irraa wal fageessuu qabnu wahuma khilaafa ja'an irraa fagaatuu nu barbaachisa. Bakka tanatti ulamaa'a gurguddaan nu keessa jira. Abbaa keenya guddaa Doktor Jeeyilaan barsiisaa ol'aanaa nu keessa jira. Akka isinuu barsiisaa turtanitti, ikhtilaafaa fi khilaafni garagara. Ikhtilaafni shay'un xabiiciyyin jedhaniin. Ikhtilaafni ikhtilaaful aaraa, ikhtilaaful lugaat, ikhtilaaful alwaan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walaa yazaaluuna mukhtalifiina jedhe. Mukhtalifiinaan kun akka lugaatti aayata Qur'aanaa keessattuu himamee akkuma jirutti, ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. اختلاف اللغات، اختلاف الألوان، اختلاف الآراء، هذا شيء طبيعي، ولكن العذاب المنهي عنه الخلاف. Rabbi Qur'aana keessatti hoggaa dubbatu ikhtilaafa waan hamatti hin laakkooyne, khilaafa waan haman laakkaawe. Munaafiqoonni Nabiyyaa Muhammad irraa hafan gaafa lola Tabuuk khilaafa Rasuulillaahi jeen, qaamumaan tafarruqa tahan, khilaafa Rasuulillaahi jeen. Khilaafaatu cadaaba. Yaadaan wal dhabanii walii galuun, wakhaasatan fil furuu', mas'alaa isinirra hin beeynu, waan xixiqqoo bara dheeraa nuti bismillaan jaharii maleen tahu, lakkii jaharii malee sirri taha, lakkii gonkumaahuu qara'uun hin ta'u jechuudhaan masjida tokko keessa salaata walirraa hiikkachaa turre. Masjida tokko keessatti salaata wal duubaan salaatuu didaa ture. Rabbiin marhalaa sanis dabarsee jira amma, alhamdulillah. Amma bakki amma jirru khaxxii cimaa gubbaa jirra. Waa hojjatuu dandahuu qabna. Manni marii dhimma Islaama godina Arsii Lixaa lafa qabu irratti ta biraa fudhatuu qaba. Lafa galii piroojaktii waqfii irra ijaaru fudhachuu dandahuu qaba. Eenyu wajji? Isinii wajji. Manni marii dhimma Islaama magaalaa Shaashamannee lafa guddoo yoo qabaate irra ijaaruu, gamoo waajjira kan kireeffatee galiitti argatu. Manni marii dhimma Islaama godinaalee hunda Harargeen Bahaa fudhatanii jalqabu jiran. Harargeen Lixaa fudhattee jaarte. Godina Bunnoo Baddallee fudhattee gamoo jaarte. Magaalaan Jimmaa fudhattee jaarte. Manni marii dhimmoota Islaamummaa Oromiyaa yeroo gabaabduu booda dallawa ijaarree jirra. Gamoo mana marii dhimma Islaamaa naannoo Oromiyaa ka hoggaa hajjiidhaa ulamaan deemu itti boqotu, walgahii hoggaa dhuftan hoteela akkan kireessine, mu'tamara akkanaa itti gaggeessinu jaaruudhaaf qophiirra jirra jechuudha. Yeroon amma irra jirru yeroo siqaa, yeroo ulamaan waan jedhu wal dhaggeeffatee dura ofii ofitti siqaa qabaatee, walitti amanamummaa qabaatee, wal jala hiriiree waa dalagu. Mootummaalleen nama waa dalagu badhaasa. Mootummaan amma jiru kun mootummaa keenya. Warraaqsa keenya, jijjiirama keenya nuutu fide. Barri nu duraa kunillee bara filannooti. Yoo nuti saahaa gad lakkifne, yoo nuti dirree kubbaa gad lakkifne, ka dirree kubbaa seenee taphatu kana dhaabbatee nu eega. Dirree kubbaa gad dhiisuu hin qabnu. Namni biraa dirree kubbaa, osoo nuti dirree kubbaa qabnu, namni biraa dirree kubbaa seenee nurra taphachuu hin qabu. Of jabeessuu qabna. Diinagdeen if jabeessuu qabna. Tokkummaaniif jabeessuu qabna. Mootummaa wajji irree tokko tahuu qabna. Mootummaa kana jabeeffatuu qabna. Isinitti hin dheeressu. Jazaakumullahu khayran. Jam'iyyaan akka jam'iyyaa da'awaa fi saqaafaa Islaamaa tun ta biraallee yoo jiraatte mataa walitti qabattee yuuneenii ijaaruu qabdi. Ittihaada yuuneenii ijaaruu qabdi. Tokkummaa ijaaruu qabdi. Majlisaa wajji tansiiqa godhuu qabdi. Majlisni kalalaadha. Gubbaarra mootummaa wajji tahee ummata Islaamaatiif koochoo tahee gaaddiseeysee hamtuu ummata Islaamaa dhuftu ittisa jechuudha. Fakkeenyaaf, qaama mootummaa keessa tahee namoonni fedhii dhunfaa tarkaanfachiisan caasaa mootummaa keessa jiraatee ergaa mootummaa osoo hin tahin fedhii dhunfaa ofii tarkaanfachiisanii ummataa fi mootummaallee walitti buusuu barbaadan bakka takka takkaa billig billig ja'anii ni mul'atan. Keessattuu mana barumsa bultii addaa. Mana barumsa bultii addaa keessatti ijoollee muslimaati irratti sun yaada nama dhuunfaati. Namoota akkasiitillee akka harka isaanii gabaabsatan majlisni eeguu danda'uu qabaa jechuudha. Majlisni aanaa, kan godinaa, kan magaalotaa. Bakka san baatirii itti ibsee mootummaa agarsiisa. Namni kun ergaa mootummaa osoo hin ta'in ergaa shira wahii of keessaa qaba, mee nurraa laalaa jennee ibsuu danda'uu qabna. Kanaan ala tokkummaa keenya cimsuu, diinagdee qabnu waliif fiduu ummata keenya. Mee waan tokko isinii hima, isinit dheeredhee. Cinaaksan irraa kaasii ilaa Qeellam Wallaggatti Oromiyaa bal'oo tana ummata muslimaa miliyeena meeqaan kan lakkaawamu kana qarshii 100 takka ta ijoolleen sukkaraa fi daabboon gabbaatee bitu tana garaa qulqulluun walif finnee yoon ifiifi wali gumaachine majlisa kannine majlisni waan irraa barbaadamu parsantaan muratee ol dabarse wanni nuti hojjechuu hin dandeenye takka hin jirtu. Garuu karoorsuu amma jalqabnee wal jala deemuudhaan nu hanqata. Wal jala deemuu keessa cimsuu qabnaa isiniin jenna. Mas'alaa khilaafaa anaa miti. Ulamaa'a jira, muftootaa jira, doktoorotaa jira. Inshaa Allah fajazaakumullahu khayran. Waffaqanii Allahu wa iyyakum lima fiihi alkhayru wassalaahu lilcibaadi walbilaad. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Keebor Multimedia Production.